السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه، وبعد. Obboleeyyan kiyya ka islaamaa, obboleeyyan, arraan tana kitaaba keenya kabaa'ira dhunuub, dilii gurguddoo, kitaaba jiru kana darsii meeqaffaadha barannaa? Darsii 92ffaadha. Darsii 92ffaan ittuma fufaa darsii dabartee, nushuuzul mar'ati alaa zawjihaa, haati manaa takka abbaa manaa irratti naashidaa'u, abbaa manaa irratti sadarkaadha ala bahuu waan jedhu irraa fi hayni isaan lamaan jidduu jiru, dhugaadhaan haati manaatii fi abbaan manaa akkamii hojii deemuu danda'an, balanced jiruu takka ta balance taate, kan rabbiinis irraa gammadu, ollaanis irraa gammadu, maatiin mana keessaa irraa gammadu, abbummaanuu ifirraatti gammadu takka, bultiin namaa takka akkamitti ta'uu dandeessi? Akkamiin namni wal balance wal godhee wajjin deemuu danda'a? Hayni haati manaa abbaa manaatiif eeguu qabdu maali? Abbaan manaa haadha manaa isaatiif haadha manaa eega taatetti maali siif eegeeti balanced bultii taatee jiraachuudhaaf? Kana yoon beeyne, irra hedduun bultiidhaa laaqamtee har'a addunyaan wanni tartiiba ala taatee jirtuuf akkaataa bultiidhaa wallaaluudhaaf jechuudha. Yoo ni ilaalte, uummata keenya keessatti yeroo har'aan tanaa haalli shari'aadhaa golommatuun, laal obboleeyyan, quraanni rabbii nu buuse kun manual. Meeshaa takka Chaayinaa irraa yoo bitte irra, meeshaa takka yookaan Awurooppaa irraa yoo bitte irra, wanni meeshaa sanii wajjin fudhatu yookaan kompiitara ta'a yookaan wama fedhe haa ta'u, meeshaa takka yookaan moobaayila ta'a, waan bitte takka wajjin manualaa jira. Akkaataa itti fayyadama meeshaa sanii waan irraa dubbistu jira. Manualli keenya rabbiin hoggaa nu uume manualaan malee yookaan akkanuma caljee nu uumne, wahii wajjin akkaataa jireenya keenyaatti uume, akka itti jiruun teenya sirrooytu nuuf kanne rabbiin. San keessaa wanni rabbiin nuuf kanne quraana, lammaffaan hadiisa. Yoo nifi kanarraa mayxe, wahuma golommate takkaasitti argama. Wahuma takka kan rakkoo uumamte takkaasitti argama. Sammuu tee keessattis ta'e bultii tee keessatti. Yoo akka rabbiin irraa mayxe, dura dursoo sammuu mateetiitu jeeqamu si eegalatu. Kanaaf dirqamni hawaasni keenya akki ta'uu qabu. Muuxannoo yookaan muuxannoo adda addaa ta'a addunyaadhaa irraan tana, information adda addaa yookaan irraan tana addunyaan akkamirra jirti osoo laaluu hin taane, namni islaamaa quraanni maal ja'a, hadiisni maal ja'a laala. Gariin dhuguma rabbitti wanni keessan dubbiseen ture. Feesbuuka kiyya irratti commentii keessan dubbiseen ture. Commentii keessan irratti waa hedduun arketu. Obboleeyyan, akkasii miti. Haati manaa abbaa manaatiif kabajaa yoo hin jiraanne, rabbiin akkatti uumeetu akkasi. Haati manaa abbaa manaa kabajuu qabdi. Abbaan manaa fedhinnaa abbaa haadha manaa guutuu qaba. Namni tokko gaafii na gaafate keessatti FB kiyya irratti, abbaan manaa yoo fedhii isiin guunne hoo? Haati manaa takka abbaa manaa fedhiin abbaan manaa babbareeffachuu faadha jettan, babbareeffachuu tan wama babbareeffatu yoo hin binne hoo? Obboleeyyan, bareeffachuun waan bitan qofaanii miti, uumama gariin isiidha. Uumamaan namni babbareeffatee dhidhiqatee tottolfatuu jaalata namni gariin. Waan magaalaa bitan qofaa miti irra hedduun isiidha. Irra yoo xiqqaate parsantiin 70 ol haa ta'u, waan magaalaa bitanii miti bareeffachuun. Wahuma mana keessa kana keessatti osoo akkanuma jirtuutu dhumu takka. Dhugaadha, babbareeffachuu keessa waan akka huccuu, waan akka waan adda addaa yoo ta'e yoo kana dhugaadha godhuu qaba. Garuu akka namaatti hin jiraatan, akka ifii jiraatan, akka ifii yeroo jiraattu san keessatti ati akka ifii tottolfachuudha wanni sirraa eeggamu. Ni beeka namni hundinuu waan ta'e, haala jiruu fi jireenya hawaasa keessa jiru ni beeka, akkasitti deemuudha. Mee inshaallah gara darsiisteenna, gaafilee waan isin FB irra na gaafattan boodarraan itti dhufa. Inshaallah yoo rabbi jee. Hadiisa dheengadda dabarsine keessatti, dheengadda hadiisota dabarsine keessatti, dubartiin takka لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر. Guyyaa akhiraatti kan amante soomanuun osoo jaarsi biyya jiru soomanuun isiif hin ta'u jenne. Soomana kan baana soomana sunnaadhaati. Fardii miti, fardiin fardiidha, soomanuu qabdi dirqama bakka fedhe haa jiraatu. Maaliif soomanuu qabdi yoo hayyama isaatiin taate malee? Hattaa soomanalleedha hayyama isa gaafatti akkasii miti dubbiin. Akkasii miti, akkasitti yaaddu sanii miti. Shari'aan yoo itti amantetti milkooyta, yoo itti amanuu baatte ittiin kasaarta. Abbaan manaa tokko haala inni irra jiru hin beektu ati. Maybe inni si hojii hajamee qalbiin caphuurra soomanni sana fuutu irra jira. Inni sitti hajamee soomana qabdi jee qalbiin caphuurra, osoo haajaan fedhiin qalbii isaa keessa jirtu soomana itti ati block isa godhuurra soomana san baduutu irra jira. Soomana jettee abbaa manaa si block godhuun soomana sunnaatiif hin ta'u jechuudha. Soomanumaa hun qabdu jechuudha. Akkana jechuun abbaa manaatii irra jaba soomana sunnaarra jechuudha. Si galaa? Abbaa manaa ati laaftuun laalta, abbaa manaa soomana sunnaa kaati soomantu irra jabaadha jechuudha. Nuu miti barka jechuun jiru. Rabbii jechuun jira duuba. Yoo abbaa manaatiif kabajaan guddoon tun hin kennamin, bultiin tun gara biraa deemtii, bultii qabbana buufte hin taatu. Rabbii beeka akkatti nu uume. Nuu kan akkamitti uume beeka Rabbiin. Tanaaf akkana nuun jedha. Dhiira akkamitti akka uume beeka, dubartii akkamitti akka uume beeka Rabbiin. Rakkoo sababa soomanaatiif isiin block gootu san dhuftu beeka Rabbiin. Rakkoon san dhufuurra soomanni san hafuun akka irra caaltu beeka Rabbiin. Akkana jechuun Rabbiin waan sunnaa sawaabatti nuun katabu takka dhiise jechuun ati hangam takka abbaa manaa keetiitiif xiyyeeffannaa kan akka qabdu si akeeka Rabbiin. Dubbiin akkaati laaftu laaftu laaltu kanaa miti. Bultiin tun jechuun jaarmaya. Hawaasa tokko bultiin jaarama. Bultiin tun bultii takkittii tan ati tolchuututu hawaasa biyyattii tanaa guutuu tolchuudha. Namuu bakka jiru yoo bultiin isaa shari'aan tolte, diiniin tolte, bareedde, miidhagde, isiin tun miidha guutuutu biyyattiin guutuun miseensa bultiiwwan adda addaatirraa wal ijaarame biyya bareedduu takka taati. Maatiin yeroo hunda wal jeetu ilmaan isaan keessaa uumamulleen hawaasni naannoo sanii hundi jeeqamaa deema. Waa hedduu jira, wanni Rabbiin akka ittiin uume waan beekuuf nu himu jiru duba. Kana laaltee hordofuun sirraa eeggama. Abbaan manaa soomana sunnaadhaa ati isaa jiru soomanuu hin qabdu jechuu irratti kana jechuudha. Akka ija'u Nabiin salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi hadiisa keessatti: "لو كنت آمرا أحدا أن يسجد لأحد لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها." Akkana jedhan Nabiin. Akka shari'aa Islaamaatti addunyaa tarra nama jiru makluuqa takkaaf sujuuduu hin taatu, eenyu malee? Rabbi malee. Namni tokko eega Muslima tahetti nam tokkoof akkana jee mataa qaqqabuun hin ta'u. Abbaa fedhe maan taane, yoo Rabbii tokkicha taate malee namaa mataa akkana gajjachuun hin ta'u. Mataa namaaf qaqqabuun, walaa gombobbuun, walaa sujuuduun wanni takka illee hin taatu. Nama takkaaf akkana gajjachuu hin dandeessu shari'aa Islaamaa keessatti. Ol jettee deemuu qabda. Bilisaati. Nama atis makluuqa Rabbii irraa, namni hundi wal qixa. Sodaa Rabbiitiin wal caala malee. Abbaa feeteef gajjachuun dhorkaadha shari'aa Islaamaa keessatti. Akki jedhan Nabiyyiin: osoo namni namaa sujuuduun haa jiraattu je'ee kaniin ajaju ta'e, لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها. Sila haati mana abbaa manaatiif sujuuduu qabdi je'eetiin ajajaa. Ee, ni hammaataami jechuu kan. Niin sujuudaa fi inuma. Waan adda addaati ija. Niin sujuudaa fi inuma. Inumaa shari'aan akkana jetti. Na jechuun ni mala. Miti. Waan jiruu jira. Ati kabajaa abbaa manaa keetiif kennuun laan Nabiyyiin odoo sujuudni jiraate haati mana abbaa manaatiif akka sujuuduun ajajaje. Akkana jechuun haddii gaaya honga dubbiidhaa abbaa manaatiif haati manaa qaalii hajjama isaa godhuu irratti. Abbaa manaatiif kabajaa guddaa kennuu irratti honga dubbiidhaa tarraa dhumaati tun. Maaliif akkanatti kabajaa guddaa kana dhiiraa kennee? Hayi, akkana jechuun ni mala ammaati. Maali, walqixa namni wanni adda addaa kaasootu jiraachuun ni mala. Miti, akkasii miti. Atummaan tun mana kee keessatti kabajaan akka jiraattuufi. Atummaan tun bultiin tun bultii qabbanaa akka taatuufi. Bultummaa tana Rabbiitu beeka akkatti nu uume isa kanuun jechuun jiru. Nabiyyiin ما ينطق عن الهوى, ergamaan kun kan dhufe kun. Fedhii isaarraa jecha takka ka dubbatu hin qabu. In huwa illaa waxyu yuuha, waama beeysatti godhame dubbata. In kuntum tuhibbuuna Allah fattabi'uuni yuhbibkum Allah. Yoo Rabbi jaallattan, yoo Rabbii keessan kan isin uume jaallattan, na jala deemaa, Rabbiin isin jaallataa jaa nabi. Qudwa, hidhannoo keenya nabiyyiin, jechaan, gochaan, wama hundaanuu hidhannoo keenya. Muslimni maa kaana lahumul khiyara, yoggaanii fi Rabbii fi ergamaan isaa, Rabbiin hoggaanii fi waan takka ajaje, ergamaan isaa eegasii waan takka ajaje, filannoo biraan qabu waan san jala deemu malee. Maaliif? Jiruu isaatii akkas malee miidhoytu. Laalimee jiruu ollaa keenya, jiruu warra musliiman ta'anii akkatti jiraachuu jiran laali. Fashala. Nam tokko amanee jiraachuutti hin jiru. Bultii isaanii keessa gizee hunda azaaba. Akka ati jiruu fashalaan jiraanneef Rabbiin waan biraatiif miti. Abbaa manaa kee kabajjee jiraachuun atummaan akka jiruu ta'e keessa jannata gootee jiraattuuf. Akka ati jiruu qabbanaa jiraattuuf. Osoon nama tokko ajaje je'an nabiin, sila haadha manaatiin abbaa manaatiif akka sujuuddu ajaje jedha. Akkana jechuun qaalii godhe sirriitti jechuudha. قالت عمة حسين بن حسن وذكرت زوجها للنبي، قالت abbaa manaa kiyyarraa hin si hime jettee nabiyyi Rabbiitiif himteef. Nabiin akki jedhaniin: unzurii aboo, waa'ee abbaa manaa keetii yoo feete, waa'ee abbaa manaa keetii yoo naa himuu feete, an dhagee wamaan si himaa jeen nabiin. Unzurii, atiin kun if laale, min ayna anta min, ati abbaa manaa keessan irraa bakka tam jirta? Kalee irra jirta moo abbaa manaa kee? Onnee irra jirta moo? Abbaa manaa kee quba miilaatiin keessaa baatee jirta moo? Abbaa manaa kee keessa bakka tam jirta? Bakka tam jirta abbaa manaa kee keessa? Laali, abbaa manaa keetirraa bakka ati jirtuif laali jeen. فإنه جنتك ونارك، inni jannata keetiisi, ibidda keetiisi jeen. Abbaan manaatiin kasaarraan kasaarte duniyaa fi akhira kasaarte. Abbaa manaatiin milkooynaan ni milkooyta. Inni sirraa haa keessa jiraannaan, inni gama keetirraa qabbana keessa jiraannaan, ati jiruu qabbanaa jiraatta duniyaa irrattis akhirattis. Inni sirraa azabamaa jiraannaan, mataaf hooyaa jiraannaan, rakkataa jiraannaan, jiruun tee hundi rakkoodha, akhirattis rakkoodha. Assignmentii asumaan fikkannite asumaan sit deebititu. Wanni ati abbaa manaa keetii irratti uumtu asumaan gakkannite asumaan sitti ol deebiti. Kheyrii taatu, sharrii taatu, sanuma dura. Yoomiyyuu ati nagaan harkatti yoo ifiif karaa Rabbiin jee kan irratti deemtee isaaf kabajaa kannite malee. Kabajaa kannite malee. Hadisni tokko akki jiru: لا ينظر الله إلى امرأة لا تشكر لزوجها وهي لا تستغني منه. Rabbiin hin jaallatu, ija rahmataatiin hin laalu jedhan, intala takka tan abbaa manaa isiitiif galata hin beeyne. Laffa'ee hurkee dhufe maal naa goote yoonuma jette, hanga dandeettii isaa cehee cehee yoon quudhineef, namni kun wahii dalagu jira jette, yoon isaa gisee hunda ijuma tuffiitii yoo laalte, maal godha kun nurraa dhisi isa moo yoo jetteetuma akkanumatti tuffachaa deemte, galata isaa kan beeyne, namni kun tattaaffachuu jira jettee, qoodan keenya hamilee isaaf hin kennine, namni kun Rabbiillee intala tana ija rahmataatiin hin laalu jedhan dura. وجاء عنه صلى الله عليه وسلم، نبي ربي الحديث ندفع ما سكجو أه؟ إذا خرجت المرأة من بيت زوجها لعنتها الملائكة حتى ترجع وتتوب. abbaa manaa hayyamaan maletti haati manaa takka akkanuma haati hayyama abbaa manaatiin mala yoo qabaatu taate, malaayikaatu isii abaaraan gad deebitutti jedhan. Abaarsa malaayikaa irra jira jedhan. Gabbahinsa tokko ka abbaan manaan jaallan. Hadiisni kun illee sayyaa miti. Haa ta'u garuu dubbiin inni jedhu dhugaadha. Hadiisa biraa ka deeggaru ni jira. Hayyama isaatiin malee bakka feete deemuun hin ta'u. Namni tokko malaa marii qaba, haati manaatii fi abbaan manaa. Akkanuma namuu ka'ee mirga kiyya. Mirgi Rabbiin sii kanne fayyadamutu irra sii caala. Atummaan nagaya harkachuufi bara. Waan biraatiif miti. Matuma keetiifi bara. Akka ati jiruu teetan keessa qabbanaan jiraattu. Akka dubbii teetan keessa nagayaan jiraattu. Akka sammuu ta'e fayyaan jiraattu. Gisee hunda sammuu wal waqaraa ooluun faayidaa akka hin qabne Rabbiin siif himaa jira. Nabiin salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi akki jaan. Idaa kharajat ilmar'atu akki jedhan, ayyumaa imra'atin maatat wa zawjuhaa anhaa raadin dakhalat iljanna. Hadiisa reefu keessa maal jenna? Inni jannata keeti yookaan azaaba keeti jennee jira. Akki jiru hadiisni biraa, jaalladhu yoo feete, jibbi yoo feete, alaan ale waan feete jee, kanuma dubbiin jiru. Duba maal jaa nabiyyiin? Ayyumaa imra'atin, dubartuma feetee haa taatu, maatat wa zawjuhaa anhaa raadin, kaduute ka jaarsirraa jaalatee jiru, abalumo ka jaarsi jee irraa gammadu, dakhalat iljanna, jannata isiiti, jannata seentiyya. Ibaaduma isii qabaannaan, rabbi isiitti wajjin hariiroo waajibaa qabaannaan, wanni takka ta jannata isii dhorku takka illee hin jiru. Abbummaa manaa isii irraa gammannaan, wala waan biraa takka illee isiin feessu. Abbummaan manaa keessirraa gammannaan jannata baqa. Tanaafuu falwaajibu ala almar'ati an taxluba ridaa zawjaha وتجتنب سخطه ولا تمتنع منه حتى متى أرادها. Haati manaa takka abbaa manaatiif hayyamtuu ta'uudha gisee hunda. Maaliiniin abbaa manaa kiyya arra gammachiisa? Jecha kam jecha filachuudha. Jecha kamiiniin arra gammachiisa? Intalti takka tan aylii qabdu, tan sammuun sii wal dalaytu, tani bashaasha taatee abbaa manaa sii gammachiiftu. Qilleensa kana keessa oksijiina bareedaa kana guuttitu. Maaliin jecha bareedaa filti? Jecha kamiiniin arra abbaa manaa kiyyaa gammachiisa? Jecha kamiiniin irraa abbaa manaa kiyyaa akka gammadu godha? Gocha kamiiniin abbaa manaa kiyyaa irraa tana gammachiisa? Nyaata taatu, huccuu uffata taatu, haawiyaa godhuufii taatu, harkaan taatu, harkaan isa qaqqabatee waa jechuun taatu, wajji taphachuudhaan taatu, gizee inni dhufetti qoosuun taatu, waan inni irraa gammadu tabeeytu arra maaliin hin gammachiisetti sammuu see keessa yaaduudha. Waan biraata dalagu dilarra tanaatu rabbi irratti irra jaalatama ni beekta. Maaliin isa gammachiisa? لقول النبي صلى الله عليه وسلم، أماس yeroo inni gara firaasha isaatti yaame, yeroo inni fedhetti fedhinnaa isaa guutuu fi danda'u. Nabi Rabbi sallallahu alaihi wasallam, إذا دعا الرجل امرأته إلى فراشه فلتأتي. Gurbaan tokko haadha manaa isaa gara firaasha isaatti arrasittiin haajama jedhe yoo yaame, haatti dhuftu. Haatti dhuftu وإن كانت على التنور, yoo qibaaba eelee godhaa jiraattellee, yoo biddeena buusaa jiraattellee, yoo daabboo godhaa jiraattellee, yoo ibidda gubbaadhaa waa bilcheessaa jiraattellee, achuma dhaabdee dhuftu. Dhufuu saniitutu midhaan ibiddarraa gubatu sanirra darajaa qabu beeka. Rabbii wanni tanan nu ajajuuf. Nabiyyi wanni tanan nu ajajuuf tanaaf. Hangam takka jiruu tana keessatti raahaa uumti. Hangam takka gammachuu uumti. Hangam takka aalii fi ollaa biratti qabbantiin ollaa sanirraa nagaya harkata. Tanaaf jecha namni asii mana keessa ol ari'ee u'uu jee ollaa walitti iyyee dirgimii haa buutuufi laa. Akka qabbanti buutuufi hattaa eelee gubbaa jiraattillee waan san dhaabdee dhufuu qabdi. Sadirqama dubartuma qofarra kaaya. Akkas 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 akkasi jechuudha miti dubbiin. Dubartuma mataa isiitiif akkasii gaariidha jechuu jirra malee dubartii irra dirqama kaa'utti hin jirru. Isummaan tun nagayaan akka jiraattuuf akkasii gaariidha. Inni nagayaan akka jiraatuuf akkasii gaarii, balance jiruu wal qixaa takka akka isaan hundi jiraataniif karaan bareedaan kana jechuu jirra. Malee olaantummaa dhiiraaf kan nutti hin jirru. Akka nagee bultii tana keessatti uumuutu kana. Namni tokko jiraachuuf bultitti haajama, namni kopha kophaa jiraachuun hin danda'amu. Bultitti haajama ilmi namaa seera uumamaati. Seera uumamaa kana immoo karaa rabbiin nu uume irraa irratti nu uume san inni waan beekuuf ajaja inni nu kanne san jala yoo hin deemne, bakka silaa sirreessuu qaban dhiifsin immoo waan tokko bakka biraatiin sirreessee taaniin balleessite taan balleessita. Kana duba. Ulamaa'iin akkana jedhan, إلا أن يكون لها عذر من الحيض. Dubartiin takka eelee irra jiraattuu dhufuu qabdi jechuun wama fedhatti firaasha isaatti yaamnaan wama fedha dhiiftee dhufuu qabdi jechuudha mi? Akka jedhan garuu ulamaa'iin, yoo uzrii qabaatte malee, fakkeenyaaf yoo heeydii qabaatte dhufuun isiif hin ta'u. Lakki, abbaa mana kiyyaa arraan tan akkana jettee diduu qabdi. Yooni fi baatii ramadaanaa keessa taate, fakkeenyaaf baatii ramadaanaa keessa guyyaa yoo yaame diduu qabdi. Yoo nifi isii deessee dhiiga dahaa qabdu taate diduu qabdi. Yoo kanneen taate malee. Hoggaa xaaratte booda ahla wasaalan haadha manaa isaati akka fedhan yaammachuu danda'a. Rabbi waan je'eef jecha factazilu nisaa'a fil mahiid walaa taqrabuuhunna hattaa taxuhurna hanga hattaa yaxuhurna hanga qulqulleeffatanitti ittiin dhiyaatina. Laal dubartii irraa fagaadhaa yeroo heeydi jiran hanga qulqullaawanitti ittiin dhiyaatina jee Rabbiin lafa kaayee jira quraanaan. Walaa taqrabuu jimaacahun hattaa yaxuhurna wajjin hin rafina hanga qulqullaawanitti jechuudha jee. Akka jee Ibnu Qutaybaa kajaaniin yaxuhurna jechuun yanqaxi anhunna dam hanga dhiigni irraa dhaabbatutti jechuudha jee. Warri biraa immoo akka jee hanga dhiqattutti jechuudha jee. Hatta yaqtasilna bilmaa hanga bishaaniin dhiqattutti ittiin dhiyaatinaadha. Yeroo dhiigni irraa citellee dhiigni irraa citu qofa osoo hin ta'in hanga dhiqattutti ittiin dhiyaatinaa jechuudha jee. Wallahu alam. Gariin hanga dhiqattutti jee gariin dhiignumaa irraa dhaabbatu jee. Kana keessa siilaafu filatta garuu irra bareedaan isaa hanga akkamitti hanga dhiqattutti. Hanga qaama isii dhiqattutti ittiin dhiyaatinaa jechuudha. Walumaa taqaddama ammas walammaa taqaddama min qawli nabiyyi sallallahu alaihi wasallam hadiisa nabiyyiitii jira ammas dubartii takka haydii qabdutti hin dhiyaatinaa kaja man ataa namtichaan dhufe haa'idan oo imra'atan biduburiya takkaahu dubartii takka bakka hayyama rabbiin hin godhini haadhuma manaa isaa tana bakka rabbiin hayyama hin godhiniin ka hojii rafe yoo haa isii haydii qabdu ka hojii rafe faqad kafara bimaa unzila alaa Muhammad wama nabiyyi rabbi irratti kafaree jira jaa. Kanaaf dubartii takka yeroo heeydii jirtu irratti hojii rafuun hin barbaachisu jechuudha. Yeroo heeydii qabdu irraa fagaachuutu barbaachise jechuudha. Kanaaf daawwattoota keenya darsiin keenya har'aan tana kana fakkaata. Obboleeyyan hadiisni biraa man ataa malcuunun man ataa haa'idan oo imra'atan fi duburihaa kajoos jira. Inshallah itti deebina. Gaafilee hedduu FB kiyya gubbatti gaafachaa turtan. Gaafileen hedduun isin gaafachaa turtan saha haadhuma manaa qofaa fi rabbiin abbuma manaa qofaaf olaantummaa kanne. Abbaan manaa haadha manaa haa tumu jechuun akkamitta warri jedhus jira. Lakkii haati manaa abbaa manaa tumi jechuun hin jiru shari'aa keessa. Garuu yoo isaa baala baate nama tokko isaa baala baate shafshaf godhuun numa jira. Adaba jechuudha. Ulee adabaa jedhanii jirti. Hatta dhiirtillee akka aadaa Oromootti illee gosti namni tokko hoggaan fi ganda keessa baxiraan yookaan haadha abbaa isaa irra baxiraan yookaan akka hin taane yoo inni ta'e dhufaniif niis tumanii irraayis nyaatanii biraa deeman. Ulee wal aarsituu miti. Ulee wal aaraatii miti. Akka aadaa Oromootti illee akkas ture. Hatta dhiirumaa jechuudha. Amma shari'aatti garuu haati manaa takka nabiyyiin salawaatu rabbii wasalaamu alayhi dhorkanii turan. Gaaf tokko dubartoonni nabiyyi dhufanii matan akkana nu tume abbaan manaa keenya jennaan nabiyyiin akka jaaniin ummata guutuu walii yaamanii arra booda nam takka illeen dubartii kan xuyne jechuu ajajatti baasan. Dhiisan firra. Achi boodaan dubartoonni akkumatti bobbahanii galan wallaalan dhiirti. Boodarra Rabbiin aayata buusee dura dursoo gorsa. Oodaan akka iyyuu godhaa laala gorsa qajeelu faayiduuhunna rabbii jira gorsa waan takka irra gorsa namni akka mataa keetii qofatti ilaalee namni gariin kan nama hin dhageenye jira gorsa bultiin wal qixxaatuuf wal dhaga'uu qaba namni tuffachuu jira akkatti hojii jiraachuun dhabamuu jira waan takka takka wal qixxeessuuf dirqama ta'a jechuudhaaf malee tumaa jechuudhaa miti. Faayiduuhunna gorsa achi boodaan oodaan akkayyuu godhaa yoggaa dadhabde hooree oggaa akkayyuu gootee dadhabde xiqqoo ulee hanga dhawinsa hanga 4 irraa 5 biran dabarre hangas takka waan jedhu jechuudha. Uleen hanga 10 geenyaan haddiidha haraami. Hatta ijoollees ta'e wooma fedhe ulee 10 ol tumuun hin ta'u. Kana waan isii darban ghayra mubarrih jedhanii dhayinsa isiin cabsine ka isiin baysine ka isiin dirmammeessine dhayinsa waa xiqqoo xiqqoo waan gaflaa san irraa kaasu jechuudha. Wahuma gaflaa san irraa kaasu jechuudha malee Akkas jechuu miti. Sanumaahu wanta akkas dhaameetiin ture viidiyoo kiyya keessatti. Yoon fi wanni an dalaguu deemu tun rabshaa biraaf fiddi warra isii wajjin. Yookaan isumaa wajjin rabshaa biraaf fiddi. Wanta na booda jiruutu irra hamtu jechuu, ati gaa nama tokko hojii galtu amala isaanii beekta. Rabshaa tana booda jirtu irra hamtu yoo beektu taate dhiisaa jee Sheekh Abdallaa ibn Baas. Dhiisaa, zaman ammaa keessatti hin danda'amtu, uluma sanuu dhiisaa yaa. Nabiin salawaatu rabbii wasalaamu alayhi. خيركم خيركم للنساء, irra caalaan keessan nama dubartii teessaniif irra caalaatii jaa. Nama dubartii teessan bira filatamaadhaati jaa. Nama dubartiin irraa jaalattu jaa. Yoo ni bakka jenna kanatti haati manaa abbaa manaatiif kabajaa qabaatte. Akka inni yaamee dhufte ayyama isaa gootuu taate. Yoo inninis kabajaa waa dhiirti hoo dubartuma qofa gorsitaa ustaaza, dhiirti hoo naan jechaa turtan. Dhiirti sagantaa gayaaf danda'a ta'e fuula keenya dura jira, darsii keenya keessa kan laallu taha. Inshaallah har'aan tana barnoonni keenya har'aan tana kana fakkaata, waa hunda adda baasaatiin deema, isinummaan na hordofa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.